gumaa san baafadhu. Hogguu gumaa san baafattee kaate hoo niitii kee ammoo niitii kee horadhu. Jawaarii irra ragaa ba'uu miti. Jawaarii irra ragaa ba'uu miti. Ragaa sobaa isarra ragaa ba'uu miti. Dandeettii jawaarii irra ragaa sobaa baatu hin qabdu. Ati namni harka dhiigaa, namni gantuuni, namni gadheeni, namni dhiiga ilma Oromoo nyaate jawaarii irra ragaa ba'uu hin danda'u. Jettee biltsiginnaani nama jawaarii irra ragaa ba'u, jawaarii irra ragaa ba'u ragaa sobaa irratti hundeessinaa jetteetiin barbaadattee ragaa isarra hundeessina jettee warri as baafte. Laamirooti intalli Haacaaluu ajjeefte jennee irra shakkaa turre. Adda jawaarii irra ragaa ba'uuf deemti siinis illee. Kan Haacaaluu nyaate adaa wala Caalaa Bultumee warroonni amma asirratti ammoo jawaarii irra ragaa ba'uu deemtan kuni harkumaan ragaa ka Haacaaluu nyaatan, harkumaan ragaa ofii baatan. Baga isin argine dhugaan Haacaaluu illee tana keessaa nuu bayaa jirti. Dhugaa Haacaaluu tana keessa ifa nuu baasaatan. Maaliifu jawaarii irra ragaa ba'utti dhugaan Haacaaluu bayaatti. Dhugaan Haacaaluu illee dhugaa Haaceellee Rabbi haa baasu. Dhugaa jawaarii illee ammoo Rabbi haa faradu. Jawaarii miidhutti miidhu jirtanis warri biltsiginnaa. Biltsiginnaa maaliiti? Bilginnaadha malee. Warri bilginnaa jawaarii miina jettanii jawaarii yoo Rabbi miidhe malee jawaar miidhamuu hin danda'u abadan. Jawaarii miidhuu hin dandeettan. Jawaariin yoo Rabbi irraa dhufte malee isin jawaarii miidhuu hin dandeettan. Dandeettii jawaarii miidhuu hin qabdan. Laali kaa osoo Rabbi isinii shaffane warroota isin ragaa jawaarii irra baasuuf qopheeffattan kuni isin harkaan bahu. Dhugaa qabna kaa dhugaa qabnaaf isin harkaa bahe. Dhugaadhaaf saba ofiitiif falmataara jawaari. Yoo dhugaa saba ofii falmate malee saba ofii bilisa baasuu yoo ta'e malee saba ofii akka keessan garaadhaan saba ofii irratti hin bitamne. Bitamee jiraachuu hin dadhabne. Garuu hin barbaanne. Seenaa dalagee yoo du'es seenaa gaarii hojjetee saba ofiitiif hojjetee saba ofiitiif akka Haacee saba ofiitiif wareegamuu barbaada malee garaadhaan bitamee seenaa hin taane galmeessee wareegamuu hin barbaadu jawaari. Nu isin jala jirra. Baga baay'ee kuni suuraa nama warroota jawaarii irra ragaa sobaa faraduuf deemu kuni baga isin harkaa baay'ee. Akkamitti isin harkaa baay'ee? Warroonni daaspoorootiin biyya alaa jirus qeeroon biyya keessa jirtus tan sabaaf falmatu tajawweef falmatu isin jala jirra. Isin gaaddidduu taatanii yoo soba faraduuf deemtan yoo garaan bitamtanii isin gaaddidduu taatanii yoo deemtan nu ammoo nama taanee isin jala jirra. Nama taaneetiin isin jala deemaarra. Isin jala hafaniiran hin seenaa. Isin jala hafniirran isin fakkaate. Nama taanee isin jala deemaarra maal akka irra isin jirtan, maal akka isin hojjetaa jirtan. Isin jala jirra. Isin jala rabnee galleerra isin ittiin fakkaateen. Amma Caalaa Bultumee fa'aa kan ragaa jawaarii irra nuu ba'u deema. Afaan maaliin Caalaan Bultumee jawaarii irra ragaa nuu ba'u deemta? Afaan qabdaa? Okay. Caalaa Bultumee afaan qabda, afaan jawaarii irra ragaa baatu nuu qabda. Eessaa nuu fuute? Ilma harka dhiigaa. Duraan dursi harka kan kee dhiqadhu. Ilma harka qulqulluututu ragaa nama ba'uu deema malee ilmi harka dhiigaa ammoo ragaa nama ba'uu hin deemuush. Ati harka kan kee qulqulleeffadhu. Gantuu gadhe uduu gantuun taane adda Haacaaluu uduu dhugamaa hiriyyaa dhugaa hiriyyaa Haacaaluu taate hiriyyaadhuma dhugaa kan Haacaaluu osoo taate adda kanan hojjettuush. Abiyyiin irratti hin faarsituush. Abiyyii hoggooti faarsitu ammoo yeroo ati Facebook irra Abiyyii nuu faarsitu qabsoon Oromoo duuba deebi'a. Yeroo ati ammoo jawaarii irra ragaa sobaa baatee jettee ammoo qabsoo Oromoo duuba deebi'a. Hin danda'amu abadan. Waan danda'amu miti. Waan danda'amu isinitti hin fakkaatin.
warroonni ragaa sobaa jawaarii irra ba'uuf boruuf qophaa'atan akkuma ragaa maggaarrajaa keessanii warri ragaa maggaarrajaa dudduuban nama ba'uu deeman takkaa waan takkanaan dhageenye jireenya keenya keessatti ragaa maggaarrajaa keessaan nama ba'an kunillee akkuma ragaa maggaarrajaa isa isin harkaa fashalaa'eera maal fiddu ka wanti isin fiddan maannin ka maaltu isin harkaa fashaleessaar dhugaa oromooti isin harkaa fashaleessaar dhugaa oromoon qabdu ka isin harkaa fashaleessu jiru ragaa sobaa ka isin qopheeffataa deemtan kan maggaarrajaallee isin harkaa fashalaa'e miti se amma ammoo kan biraa qopheeffataata kun ammoo isaan isin harkaa miliqee ba'eere gaaddidduudha kaa isin fakkiidha fakkaattanii deemaattan malee daandii sobaarra deemaattan malee osoo nama daandii dhugaatiin deemu ta'e icciitiin keessanuu isin harkaa miliqee hin ba'u warroonni amma jawaarii irra ragaa sobaa jawaarii walii nyaate warri harka jawaarii irraa nyaate wallaahi billaahi harka jawaariitii nyaatanii gonkumaan milkooftan abaddan hin milkooftan ka jaweenuu jedhe namni oromoo gane ka isaa darbiteen argine jedhe akkuma sanii namni jawaariin gane abadan hin milkaa'uushu milkiin argatu inuma salphata malee booddeen isaas fuuldurri isaas duubni isaas salphina soo kana gatii ta'e warroonni jawaarii waliin nyaatanii kaatanii jawaarii irra ragaa sobaa ba'uu deemtan jawaarii baqalaa irra ragaa sobaa nuu ba'uu deemtan isin harkaa fashalaa'eera kunillee eessa keessan dhattufa mee dhugaadhuma isin ji'a 9 guuttanii caalaa bultume dhugaadhuma akka dhiiraatitti qabattoo hidhatteetta ta'e surree jechuuf surree nuu hidhanna dhugaadhuma akka dhiiraa qabattoo hidhatteetta yoo ta'e mee jawaarii irra ragaa ba'i dhugaadhuma silaalla dhugaadhuma jawaarii irratti dhugaadhuma yoo akka dhiiraatis qabattoo hidhattee jiraatta ta'e jawaarii irra ragaa sobaa nuu murteessi silaalla dhiirummaa kan kee akka dhiiraatti qabattoo hidhatteetta yoo taate mee jawaarii irra ragaa sobaa nuu ba'i akkuma deemamaaru kana gantuu ilma gadhee milkooftu abadan kanas ta'e sanis ta'e ragaa sobaa jawaarii irra murteessitanis murteessuu baattanis baga isin argine boruufuu baga isin argine waan ati caalaa bultome feesbuukii irra maxxansaatullee baga si argine boruufuu alaamaa kan kee baga hubanne baga adda baafanne ammoo hoo jawaarii irra ragaa sobaa murteessuu dhiiftanii yoo haga feetan waggaa 27 isin wayyaane waliin dhiiga oromoo cafacafaa turtan dhiiga oromoo jissaa turtan san yoo jawaarii irra faraddan milkooftan jawaariin kan funyaan isin qabee gadi isin deebisee baafatu hoo qeerroo oromiyaati kan irra hojjetu hoo diyaaspooraa biyya alaa jiru gingiltoota icciitii keessanuu qabattanii hin dandeettanii icciitiin keessanuu yeroo isin asiin waan tokko hojjettan icciitiin keessanuu isin harkaa gingilfamee baya warra icciitii ofii qabatee hin dandeenyetu jawaarii irra ragaa sobaa nuu murteessuu deema nama icciitii ofii qabatuti icciitiin keessanuu isin harkaa loo'ee baya nama icciitii qabatee hin dandeenyetu ragaa jawaarii irra nuu faraduu deema jawaarii irratti soba faraduu deemtani soba faraddanis dhugaadhaan baaftanis qabsoon oromoo duubatti hin deebu jawaarii dhamus jawaarii irra faraddanis qabsoon oromoo duubatti hin deebu jawaar ba'usi qabsoon oromoo duubatti hin deebu inuma abadanaa bidum abiyyi laga abbaayii inni irratti geeraru san keessatti akka ilaa akka lafeen marreeffummaa isaallee oromiyaa keessatti argamne oromiyaa miti Itoophiyaa san keessa akka reef isaallee hin argamne akka naaftanyaan dhattee reeffa isaatitti hin saganne abiyyiin ammoo eessa bu'uu qabu laga abbaayii san keessatti ilaa haalanni abbaayii lafee isaa siyaasii waliin dhaatee achi lafee isaa alamshu achi keessa narratti hin dabaleen awwaaliin narra dabalaatan achi keessa isa buusuu qabna abiyyi malee abiyyiin ammoo oromiyaa keessatti awwaalamuu miti Itoophiyaa san keessatti awwaalamuu qabu warri ragaa sobaa biyyi jawaarii irra ba'uu deemtanuu boru akkam taatan boru hoo eessa dhattan isinillee abiyyiidhuma isaa waliin laga abbaa isan keessa gad dirgimi isin goone laga abbaa isin irra geerarrattan san waliin laga abbaa isan irratti laga abbaa isin irra naafxanyaa waliin
Haacaaluu Mootaal Jawaari qarar jettaniitiin Finfinnee keessa dhiichisaa turtanii kabaja laga Abbaayii jettanii dhiichisaa turtan sanoo nu maal isin goone lafee keessa reeffa keessa achi keessa gadi isin daddarban haalanni Abbaayii sun kan isin ammoo Haacaaluu wajjimni Jawaartu nu hafi irra jettaniitiin achi nu dhiichisaa turtan suni madaa keenyarra ashaboo naqaa turtan sani laguma Abbaayii isaanii gadi isin guurti qeerroon laguma Abbaayii isaaniitti Jawaariin ammoo qeerroon achi gadi baafattee Jawaari wali laguma Abbaayii isaanii gadi isin guurti isinillee Jawaari Abiyyi wali halliyyaadhuma laga Abbaayii isaan keessa seentan malee reeffi Abiyyi indoom Oromiyaa keessa awwaalamuu miti handhuura Oromoo Finfinnee keessa awwaalamuu miti Itoophiyaadhuma isin faarsaattu Abiyyi faarsu san keessa awwaalamuu qabu reeffi Abiyyi Abbaayii daangaa dilanni Abbaayii sun ammoo daangaa Gondarii jira miti daangaa Amaaraa jira miti Amaaraa keessa jira miti achumas si qabbarra juma keessa si boona Finfinnee warroonni isa Abiyyi jala hiriiraattanillee awwaalli keessanillee Oromiyaa keessa nu awwaalama jettanii eegina warroonni Abiyyi Jawaarii irra ragaa sobaa ba'uu deemtan yoo duuni awwaalli keenya ammoo Oromiyaa keessa nu awwaalama jettanii hin eegina Abiyyiidhuma waliin ammoo bishaan Gondariititti bishaan Abbaayii isaanii gadi isin roobuu heddi qeerroon Abiyyiidhuma walii achi gadi isin naquu deemu maaliif amma yoo reeffa keessan duutanii yoo jettan rabbi isin ajjeesu yoo duutanii jettan reeffi keessan ammoo Oromiyaa keessa awwaalamaa miti Itoophiyaa keessa awwaalamaa miti akkuma achi gargaleeyyuu seenaadhuma ajaa hojjete jedhaniillee akka namni isin yaadan akka namni isin yaadanne ammoo akka lagatu nyaate laga Abbaayiitiin nyaate jedhan laguma san keessa dirgimi isin godhuu deemti qeerroon taalaala adda dukkanaa nutti buuftanii miti adda yoo nu dukkanaa'e hoo boroo ifa arguu deemna fuuldurri keenya garuu ifa gaafa nuu ife hoo isinii ammoo dukkana ta'uu deema isiniif dukkana gaafa nuuf ifa ammoo isiniif akka dukkana ta'e hubachuu qabdan hamma feetan ragaa sobaa baatanis Jawaarii irra ragaa sobaa murteessitanis Jawaar mana hidhaatii ba'uun isaa hirgixanyaadha akka itti ba'u ammoo qeerroo harka jira isin harkan jiru akka itti ammoo qeerroo hiriirsinu ammoo nu harka jira isin harkan jiru seenaa gaarii hojjetta warroonni seenaa gaarii hojjettan Abiyyi waliin seenaa xureeffattanii jirtan Oromoon garaan isaa badhaa yoo lakki gara Oromoo deebina jettan marhaba deebuun dandeetti keessan lakki Abiyyuma walii ammoo laga Abbaayii keessatti hallayyaa seenni laga Abbaayii keessatti lafee teenya foon keenya qurxummiin cicciree lafee teenya hafti ammoo lanni Abbaayii asiyaatti nu haa galabbatu yoo jettan ta'e itti deema garuu Oromoon ni bilisooma Oromoon bilisoomuun isaa hirgixanyaadha beekamaadha Jawaaris ammoo Jawaarii fi hooggantoonni Oromoo hayyoonni keenya kan mana hidhaa keessa dararamaadhaan ammoo mana hidhaatii ba'uun isaanii beekamaadha yoo hidhamanis dhiiratu hidhama gootatu hidhama malee gadheen akka teessaniitu namuu sobaan bulti garaan bulti warra garaa irraan darbin warra garaadhaan bulu warra garaadhaan bulu isin warri garaadhaan bulu hoo hidhamuu hin dandeettu ka gootatu hidhama leencatu hidhama garuu ammoo sareetu leenca hidha saree harkaa leenca keenya baafachuu deemti qeerroon hin baafanna leenca keenya leencotii keenya saree harkaa inuma baafanna garuu Oromoon kanarra hojjechuu qabdan leenci ammoo harka saree galee jechuun nuuf salphina garuu ammoo galee achi taa'uun isaas nuuf ammoo kufaatii tokko maaltu nu barbaachisa irratti hojjechuu nu barbaachisa saree harkaa leenca fudhachuuf ammoo Oromoon tokkoomee gamtaadhaan socho'ee leenca keenya harka sareetii baafachuu nurra jiraata irratti dalaguun nurra jiraata soo kana gatii ta'eefi warroonni biltsiginnaa jala deemaatti isiniif hin milkaa'u warroonni qeerroo Oromoo nyaataattan
isiniif hin milkaa'uuj. Abadan habitu Oromoon miiliyoona 50 miili warra garaadhaan bitaatan miiliyoona 25 garaadhaan bittanii miiliyoona 25 hafe hoo Oromoon bilisoomsa. Jawaari mana hidhaatii ni baasa. Miiliyoona 25 Jawaari akka mana hidhaatii baasu Oromiyaa akka bilisoomsu akka Oromiyaan bilisoomtu akka Jawaar mana hidhaatii bahu beeka. Miiliyoona 25 miiliyoona 50 bitee danda'a jechuudha biyya. Bitee danda'a. Kaabineen garaadhaan bitamte achi keessa harka jalaa Oromoo waliin jirti. Warroonni ammoo qeerroo taatanii warroonni qeerroo nyaataattan irraaf qusadhaa. Irraaf eeggadhaa. Kalee qeerroo waliin socho'aa turte adhammoo qeerroo garagaluuni yookiin birrii 1000 2000 waan caatiidhaan ataaf caatii afaan buufattee suusii kan keetti baatu abiyyoo gaafa si harka buusee qeerroo irratti xiyyeeffatame isaan yoo si harkaa baase boramoo abiyyi quba seen qabu. Hojii mootummaa si qabsiisee abiyyi. Hojii mootummaa si qabsiisee qeerroo si bichisiisaara yookiin waan sigaaraadhaan bitattu waan caatii waan farshoodhaan bitattu sii kenneeti malee hojii mootummaa kan zalaalam irra teettu sii kenneeti miti kan qeerroo si harkaa baasaaru buru seenaa jalaan baatu. Seenaa sitti ta'a. Ammoo abiyyi qeerroo Oromoo ummata Oromoo miiliyoona 50 bitee danda'a jechuu waan hin danda'amne. Miiliyoona 50 bituu miti. Miiliyoona 50 bituu miti. Nama 500 iyyuu bitee hin danda'u abiyyi. Nama 500 iyyuu bitee hin jiru. Yoo guddatte nama 500 600 biteera malee. Malee miiliyoona 50 bitee abiyyi Oromoo ittiin cabsuu fi miti. Cabsee danda'uu miti. 500 iyyuu bitee nama Oromoo ittiin cabsuu miti. Ka'ee jira Oromoon, dammaqee jira Oromoon. Kanammoo irratti cichuu qabna. Irratti dalaguu qabna. Qabsoon Oromoo hayyoonni keenya akka itti nuu bahu qeerroo harka jirti. Ima bilisoomna akka humnetti hamna, akka nu dukkanaayetti hamna. Ija bilisummaa inuma argina. Jawweelli akka dheebonne kanatti hamna. Hinafuu nus akka isa dheebonne kanatti hamna. Ima baafanna. Oromoo suukaan lafaa fixoote ekeraa abiyyi lafaa baasetu ilma nafxanyaa mililikkitu Oromoo lafarraa fixa. Oromoon bara saniin dhumanne bara wayyaaneen dhumanne bara abiyyiin dhumattu bara abiyyi ammoo kuttee jirti. Qeerroo jira borus jira. Qeerroo bar gootatu qaree lafaa kaasee bar fudhaa jedheeni bar kan birrii fudhatee ka'ee sin fakkaatee ka'ee achi qeerroo deebi'ee qeerroo waliin jiru meeqatu jira. Kan mana hidhaatiin nu harkaa buurtantu nu guba malee kan mana hidhaatiin nu jala adamsaattantu nu guba malee kan isin imma kameetiin harka gara jalaatiin qeerroo waliin jiru meeqatu jira. Maaliif gootatitti meeqa hayyutitti meeqa fudhaa jedhee nyaadhaa birriin teessanii fudhaa lafti teessanii. Garuu ammoo lafa san fudhattanii birri san fudhattanii ammoo Oromoo nyaachuun keessan ammoo seenaa jalaan baatan. Seenaan boruu isin gaafatuu deema. Soo kana ta'eef ilmaan nafxanyaa Jawaarii hiinee irra geerarra jechuun waan isinii danda'amu miti. Hin abjatinaa abjuu guyyaa abjechuun ammoo hin ta'u abjuun kan halkaniititu sahiidha malee kan halkaniiti malee abjuun dhugaa kan ammoo guyyaa miti. Abjuu guyyaa hin abjatinaa. Jawwee kabajaadhaan gannuu dhiisaa ammallee irra deebinee isin gaafanna. Leenca saroonni kabajaadhaan gannuu dhiisaa. Booda kabajaa kana caala dhabuu deemtan. Warroonni garaan bitamtanis booda kabajaa kana caaluu dhabuu deemtan. Booda salphina guddaa isin irra ga'uu deema. Abiyyi kaabineef gaadiree ganda keessa bittee deemu. Qeerroon Oromoo gaafa haaceen du'e qabeenya barbadeesse saniif ummata Oromoo adamsaattu. Waraana kan kee ummata Oromoo irra naxxeetiin ummata Oromoo adamsaattu.
ammas qeerroo Oromoo qabeenya atadha ummata qabeenya kaleessa qeerroon gubee jennaan qeerroo gubee jettee shira irratti achisiiftee kaate qeerroo mana hidhaatitti kan garaan bittee of jala hiriirsaatu kan mana hidhaati adamsaatu kana kama hafeetu ammallee Itoophiyaa miti qabeenya ati Shaashamannee dhadheetiin Haacaaluu du'eefi as baanee dubbachuu dhabnee bar garaggati qabannee cadhibne waan nurra dhooftetu leencatu hidhamee ka leencatu hidhamee as mana hidhaa keessa jira fasirra baane akkamitti nagaraan nun taa'u garaa obsanu dhabe akkamitti taa'uu hin dandeenyu ka qara akkitti teenne akkitti asirraa teenne ha leenca keenna jira ka leenca keenna asirraa isin ashkarakkara ka kan warri barreeffama Jawaarii sarara tokkittiidhaan ficcaa ofirra ficcaan taniitiin ammoo surree keessan shamsitan baxabbattan saniif adda ammoo numatu isin ashkarakkara ka hafe ka inni qaree baase ka inni tokkummaa ka inni beekumsa ofii qoodee numatu isin asirraa isin raasa so qabeenyi gaafa Haacaaluun du'e barbadaa'e keessa Abiy kan gaa Haacaaluu reeffa Haacaaluu seeraan awwaalachuu nu hanqisiise ija Oromoo kam dhiiddurratti daaraa fuudhee daaraa itti naqe Shaashamannee irra qabeenyi barbadaa'ee jennaan niitii ulfaan ciniinsuudhaan duute qeerrotu gubbee qeerrotu gudeede qeerrotu qalee garaa baasee jedhe naaftanya shiraxachisiisee jechoodha. Shaashamanneen Sooriyaa fakkaatti saa dhugaadha Sooriyaa fakkaatti. Dhokattee yaagantu akka dhiiraati mudhattee dhattu akka mootummaati mudhattee Shaashamanneen dhattu Shaashamannee dhatteetiin Shaashamannee dhattee qabeenya laaltee qabeenya barbadaa'ee hunda laaltee minaatsirii kan kee Shaashamannee keessa cabsitee baate yaa buda maal abbaa kan kee minaatsirii Shaashamannee keessa cabsitee achi baate yaa gadhee yaa gantu falfaltuu buda falfala kan kee achi keessan nu darbattee achi keessaa baate ficcaan jissaa Shaashamannee dhaqee qabeenya akkasi barbadaa'e ilaalee kantiibaa magaalaa jammar kantiibaa magaalaa Shaashamanneetti dawwalamee kantiibaa magaalaa Shaashamanneetti waraanni si haa dabalamuu jedheen kantiibaan magaalaa Shaashamannee sabboonaadha nama dhugaati lakki waraanni nan barbaachisu iyyuu hin gaakaas jiru jedheen gaafa kana itti qabsiifte ka haadha isii ammas ammoo qabachuu deemte qabeenyi jechuudha Itoophiyaan Haacaaluuf Jawaarii hin ta'in abadan abidum qabeenya miti ardii fi samiin Itoophiyaa sun waliin galabbatamuu deemti qabeenya ati boottee fi kantiibaa magaalaa Shaashamannee achi keessaa fuuteetiin Qilinxoo fiddee darbite minaatsirii kan kee Shaashamannee keessa cabsitee kantiibaa magaalaa Shaashamannee fuutee Qilinxoo darbitee miti ganaa garagaruu deemti ganaa ammoo masaraa ati keessa jirtu sunuu ibidditti qabachuu deemti ati ammoo qabeenya muraasa sanii boottee miti saniif naaftanya luka jala jiddee dhiifama gaafattee minaatsirii kan kee Shaashamannee keessa cabsitee kaatee kantiibaa magaalaa Shaashamannee sabboonaa fuutee Qilinxoo keessa galchite yaa saree kana caala gubachuu deema wallahi Jawaariin bahu taanaan naafxanyaa tokko tokko Oromiyaa keessaa baasuu deema tokkoon isii ilaa qunxaa ofiitti deebiteetiin gara Gondarii galuu deemti masaraa ati keessa jirtu sunoo qabeenya Oromiyaa keessa isaa Oromiyaa keessa hortee miti masaraan ati kaleessa eebbisiisaattu kaleessa siidaa immiyyee kan keetiitiin nurratti mul'isaa turte sun ganaa gubachuu deema masaraa san ganaa ibidda caqatti gochuu deemti qeerroon si'iin ammoo ganaa laga Abbaayii keessa si darbachuu deemti kan itti nyaadhu dhugi yaa gadhe waan biraatiif ammoo waraana akka jiruun Shaashamannee irra labsiseetanii asiin ammoo reeffa Haacaaluu awwaalachuu nu dhoggee asiin ammoo Shaashamannee laalee fiige dhokate nunni tun dhiirri ammoo bayee deema mootummaadhaa yume mootummaa maalii ta'e fafe dhiirri ol bayee deema maaf dhokattee Shaashamannee dhatte dhokattee Shaashamannee dhatte
ما من أزري كان كمالي في شلون كيسة نوجف ستة باتي يا بودا وهم فلفلتا بودا دات ما لبا كان كيتي من أزري كان كيسة شلون كيسة نوجف ستة باتي أبان كيسي هوامتو أبا مالك أفضل سلاحاتي تنتي تاو نقصة تاتا سينجت سي هوامتو جنازي دمرة موديمتا أتمو هذا كيتي دمرة موديمتا بي إيرو نمو جوّد دمرة مي تكو تايغا مو أروميا بلسوم سوديم كانت نيادو دوك كان بيك كابيني وروني قرار أم بيتمتو أبي يكوفوني ساهر قط أنيادا كرات تقالتن سوقات دا تاكاك إيرو ألفود إلا قاباي كيسا قديسي هرا إسا ودين أبي يودي لقاباي تقديسي نقا تاكا أمو بولا سينتن قطات دا تاكا مغارا ورمو ديبا إيرو نرمو كان عايزين أشكرك كروديم كان عايزين نرد لقوديم هنت أدي سيبر ورمون غرابة دتاف أدي سيمالي كيرون بتنايرا كيرو غرام بنيرا كيرو من هداتي غوريرا أكا جوينو جدي من هداسي غايا منو ما هداسي غايا ورمو ميلينا شانتما هيتا بري مانسي غايا ورمو ميلينا شانتما بري دام بيتي في تابي hojjetaa mootummaa nama meeqa kabirri kafaluu fi didee taa'aaruun kabirri kafaluu fi dadhabeetiini hojjetaan mootummaa akkasii cadhiseetiini taa'aaru Oromoo hiitus ajjeeftus bittus ka hafe hoo ka lafaa dhufu hoo ima Jawaariin baasa ima Oromiyaa bilisoomsa kana beeki ndogongorina warroon isa jala tultullaani isa jala fiiddu warroonni hadha Jawaarii waliin nyaatanii Jawaarii nyaachuu deemtan Jawaarii barkan ficcaanii wayyaanee jalaa isin baase isin bar warra paantii wayyaanee dhiqaa baye abiyyiin hadha ammoo dhiiga Oromoo lafarra dhangalaasaaru kaleessa ammoo paantii wayyaanee surree irra darbee paantii wayyaanee miicaa baye kaabinoonni hadha Oromoo irra dhiiga Oromoo irratti caffaraattu warra ammoo paantii wayyaanee miicaa baate kaalsii paantii wayyaanee miicaa baate tu adda Jawaariin nuti bilisoomsee biyya alaatti galchu jetti isa ka isin bilisoomse akka inni ammoo paantii wayyaanee akka miinceesi paantii wayyaanee jalaa isin baase wallaaltanii yaa gadhoota eessa dhugaa beektan usuu dhugaa beektanii dhugaa Jawaarii beektan usuu dhugaa beektanii dhugaa Jawaarii beektanii Jawaarii ficcaa wayyaanee jalaa isin baase dhugaa isaa beektanii isa ammoo harka kanarra silaa anka bakkamtan turtan isa kunuunfattan turtan garuu dhugaan beektan warra dhiigni Oromoo keessa guute warra dhiiga Oromoo akka bishaaniitti dhugee barate maaf sarmitan kaa isin dheebocha kaa bishaan ammoo isin hin qabbaneessu kaa bishaan isin hin qabbaneessu dhiiga Oromoo dhuddanii barattanii dhiiga Oromoo dhuddanii gatii barattanii dhiigni isin hin mi'aaye waan ta'eef bineensi tokko yeroo nama nyaatu qaamni namaa sooqidda waan qabuuf waan sooqidda qabu nyaatuuf nama tokko gaafa nyaatee jedhe qaamni foon namaa sun waan itti mi'aawuuf mi'eeffattu mitiire nama nyaachuuf deema yookaan harree yookaan saree nyaatu dhiise nama nyaachuudhaaf deema maaliif foon namaa santu kan harree caalaa kan saree caalaatti mi'aaye kaa jarri Abiyyii fi warri Abiyyii jala fiigu hoo dhiiga Oromootitu bishaan caalatti mi'aaye dhiiga Oromootitu farshoo biiraa caala isaanin mi'aaye isaantu isa dheebocha kanatu isa dheebocha dhiiga Oromoo dhuganii baratani kana gatii ta'eef warroonni asirruma kana yoo asiin xumuradhi warroonni ragaa jawwee rabboo deemtan jawween hin baya seenaa keessan hin xureeffatinaa oolmaa kaleessan ooltan hin balleeffatinaa isiniin jedha jawween ba'uun ergitanyaadha hidhamus irra faraddanis hin baya Jawaar ba'uu deema jawween amma fiita yoo irra faraddanis Jawaariin ammoo ka isin ammoo qeerroo laga baay'ee gadi isin naqee jawwee ammoo mana hidhaa keessaa ka baafatu qeerroodha quba akkana isin qabeeti
Kana beekuu qabdan. Kun isiniif galuu qaba. Kun ifa isiniif ta'uu qaba. Abduu guyyaa naaf jetina. Kun isiniif mudhachuu qaba. Caalaa bultume harka kan kee ka dhiiga ilma Oromoo ka jissite sanii dhiqadhuu ka'iitii gaafa isa dhiqattee kaate. Kottu as ba'e waa'ee ma Oromootu dubbachuun waa'ee jawaarii dubbachuun dura jawaarii irra ragaa ba'uun duratti waa'ee ma Oromootu dubbachuufu harka kan kee qulqulleeffadhu kottu. Harka kan kee dursi harka kan kee kan dhiigaanii laaqame san qulqulleeffadhu gaafa harka kan kee kan dhiigaan laaqame qulqulleeffattee hoo kottu as ba'e dubbadhu. Gaafa waa'ee Oromoo dubbattee kaate hoo waa'ee jawaarii dubbachuun maalirraa dubbatta? Fasaamii akka kan keetiiti. Kaalsii jawaariyyuu hin dhittu. Sin dhiqqisiifatu kaalsii ofiituu jawween. Listiroo akka san ta'eetitti waa'ee jawaarii dubbata. Daalatti. Soo kana asumaan gabaabsa. Kanarraa dhugaan hin qadhatti malee hin cittu. Gadi nuu ba'utti jirti. Isin ammoo warri gaaddidduu ammoo hin milkooftanii nu ammoo yeroo isin gaaddidduu taatanii soba hafarsitan nu ammoo nama taanii ammoo isin jala jirrila. Yeroo isin gaaddidduudhaan deemtanii miti nu ammoo asiin ammoo nama taanii isin cinaa jirra. Isin cinaa jirra. Isin jala jirra eentu walii rafee bulaara. Isin nu rafaan jirtanii miti soba jawaarii irra gum nu rafaan jirtanii miti nullee dhugaa keenya falmachuuf rafnee bulaan jirru. Dhugaa keenya ifa baafachuuf leenca keenya harka diinaati harka sareetii baafachuuf rafnee bulaan jirru. Isin irra dalagaarra. Injira Oromoon addas. Kana gatii ta'eef jawween ba'uun shakkiin qabu. Isin ammoo boolla seentan laalladha. Kana asumaan xumura.